Qe'een tuni Shaashamanneedha. Ganda duwwaa 3 keessattidha. Akkuma argaa jirtan kan lafti kaaree 320 moo meeqa jedhan. Kun akkana jira. Axiriin qorqoorroodha. Kun manni akkana jira. Kunoo kun bishaan hin qaba. Kaartaa of harkaa hin qabu. Karaan bahee qulqullaa'ee jira. Karaa irraa bilisa jechuudha walumaa galatti. Ifaa nama irraa hidhatanii malee qoxaarii ofii galfatanii hin jiranii. Ishii kun gaadaa tokko saaloonii tokko kun utunillee ijoollee keessa gala. Kun oduuba kanaanillee kun ka garasii sun cinaan mana fincaaniiti. Asiinillee kun akkana kun lafti haga duuba kanaa jira. Haga akkanaa kana jira. Kun utunillee qeenta warraati. Shaawuriif shintibeetiif kushiinaadha. Tuntuwwaman lafa jira. Asiin akkana. Asiin kun akkana guddatti. Akkana bunni illee jira. Karaa irraa bilisa bishaan illee jira. 600,000. Akkasi jedhanii waaqan naftaniirra. Maal qannasarree kaartaadha lafti. Maa waa kaartaa harkaan gattaniitti ammoo kaartaa harkaan gattanii hin jirtani. Waan kaartaa yoo 50,000 yoo dhiyeenya. Achumarraa illee uma gasittanii qara 600,000 jedhanii amma kuma baan kaartaa harkaan ganneen jirreef 50,000 buufna jedhanii koottaa jettaniire rabbi kheyrii haa godhu.